bulansa jajjabo hoji hojjetu inni garuu mataa bireenisaatu hojjeta baay'ee. Waan har'a nuti mul'anne nama biraatti mul'anne leencoo oolreedii oggaa shan jaha duratti mul'ateera. Yeroo isaa hundumaa umrii isaa hundumaa qabsoo kanaaf kenne. Namni mootummaa kana jibbu ana qofa miti. Leencoo abaa'oof dura aansa. Sochii barattootaa keessaa qoodan qabuun ture. Oromoo dhafoonna godhuu qaban hundaa godhanii jiru. Qabsoon Oromoo leencoo lataati. Leencoo lataa qabsoo Oromooti. Leencoon ba'u godhee ture. Indide. Itoophiyaan gaafa sana turtee fi har'a jirtu garagara. Inni ala ture ani biyya keessan ture. Haasaas hin beekaa. Alis qoosaa keessa makaa. Yaada leenco tarkaanfachiisuuf yaada uummata Oromoo barbaadu wal fudhata. Biyya Itoophiyaa deebi'een hojiin an dura argadhee sukkaara danfisu ture. Makiinaa guddaa wanti inni bitatee jiru mana ijaarranne. Wanti buna dhugee as keessaa bosona keenya keessan jedha.